uumaan hundaa uumaa tokko hin hafu wanni lubbuu qabu isa malee hin argine kana baduu jiraatu dacheef samii diriirsee akka hunduu irraaf jala jiraatu itti hin qusanne marga bishaaniif muka akkuma dirra isiillee nyaatan dhuka kaan gaara godhee isa kaan diriirsa kaan qabbana godhee faallaa immoo isa kaan magariisa godhee isa kana daalacheessa kaan sooressa godhee garii dhabni macheessa uumamni lafa kanaa garaa nama raasa uumama isaati hunduu isaa nama haasofne kaaniif kennee kaan agabse lubbu qabeeyyiin hunduu qoodaan irra jiraanne biyyoo qilleensa bareedaa mul'istuu heeraaf hoodaa ishee itti kabajamu seerri uumaa guddaa bineensaaf namni hawweef gaaddisni ishee odaa kan ummanni ishee bulee bulchuun gadaa uumaatu ummata badhaase har'a miti kaleessa hamma dheengaddaa dabalee meeqaaf meeqa hamma oromticha guddaa ilmaan isaa barsiise akka lalisee jiraatu dhugaan waan hundaa hortee isaatiin tumame gadaanarra addunyaa bulchee eegee har'aan gahee dhugaa itti kennames baadhatee ergan tarkaanfadhee gama yaada koo ba'e yaadaannaan deemee wanni muraasni imala koorraa na qabe itti seene kunoo safuu jedheen jalqabe safuun safuudha waan safuun gateenyutu lafaa fuudha uumaan uumamaa safuu qaba oromoon safuu qaba dachiin safuu qaba mukni safuu qaba bishaan safuu qaba midhaan safuu qaba safuu kana keessatti hunduu gammachuu qaba har'a safuun cabee dhugaan badee addunyaan hundumtuu dhugaa lagatee xinnaan guddaa ergate beekaan wallaalaa ta'ee wallaalaan mataa ol qabate jaarsoliin otuu jiranii ga'eessi dhiiga itiche ilmi otuu taa'uu abbaan nyaata bilcheesse daa'imni osoo daartuu dhalee wayaa uffatte abbaan manaa otuu taa'uu inni leexoon ilma dhungate kan qotate agabee inni ciisaa bahe callaa hammaarrate maraataan otuu jiruu fayyaan wayaa darbate otuu kormi mooraa jiruu saawwan qonnaaf camadate lafa gannaaf qote dhiisee midhaan margatti facaafate osoo ollaan jiruu isa baargamaa yaammate midhaan nyaachuu lagatee dubbii alanfachuu filate dhugaa ol qabuu dhiisee irra ejjetee tarkaanfate kutaan tokkoffaan asirratti xumuramti barreessaa walaloo Nuyi Waariyooti guyyaa 15 ji'a shanaffaa bara 2016 kan lakkoofsa Itoophiyaatti roobiidha kutaa lammaffaa walaloo agarsiisu rabbii